Nagaaf araarri Waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Ati Waaqayyoo kan jirtu nagaa keessan isin jechuu jaalanna. Har'as walitti deebinee jirra. Yeroo darbee kutaa darbee keessattis waa'ee guyyoota torbanii kaasnee ilaalaa turre. Seensaa fi itti gadumsa isaa ilaalaa turre jechuudha. Har'as waa'ee waldoota torbanii maal akka ta'an, hiikni maqaa isaanii, karoorri isaanii, wangeela Maatiyuus boqonnaa 13 keessatti maal fakkaatu, amaloonni isaanii maalidha, jaarraan baroota isaanii immoo hangamittidha isa jedhu wal wajjiniin ilaaluuf jenna. Macaafa qulqulluu keessaa laf tokko dubbisneetu galateeffannee hin jalqabna jechuudha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 7 akkas jedha. Maqaa Waaqayyootiin nan dubbisa. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Isa moo'eef muka ija isa nyaatanii jiraatan isa jannata Waaqayyoo keessa jiraatan nyaachuu nan kennaaf kan jedhudha. Ameen. Hin kadhanna. Gooftaa si haa galatu ulfaadhu. Dubbii kee nutti dubbadhu. Nu barsiisi, nu hubachiisi. Hafuurri Hamaan kan hidhame haa ta'u. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Egaa akkuma dubbiin macaafa qulqulluu kanaa jedhu Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Yoo isa dhageenye, yoo waldoota kiristaanaatiin Hafuurri Qulqulluun jedhu yoo dhageenye, muka jireenyaa sana bira geenye nyaachuu dandeenya. Isa jireenya namaaf kennu sana harkaan qabachuu dandeenya. Moo'uudhaafis hin jirra jechuudha. Maqaa Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Nu hordofaa isiniin jenna ammallee. Waa'ee waldoota kiristaanaa torbanii gabaabumaan as ilaala. Maqaa isaanii, karoora bara isaanii, amala isaanii, wangeela Maatiyuus keessatti immoo waan akka fakkaatan wajjin ilaalla jechuudha. Jalqabarra kan jiru waldaa Efesoon ilaalla jechuudha. Efesoon jechuun hiikni maqaa ishii, Efesoon jechuun hiikni maqaa ishii barbaaddu jechuudha. Efesoon barbaaddu jechuudha, hiikni maqaa ishii jechuudha. Baroonni yookiin immoo jaarraan ishiin karoorfattee jirtu bara 50 hanga 100 yookiin immoo jaarraa 50 hanga 100 yookiin immoo waggoota 33 hanga 100 gidduu jiru karoora qabattee turtedha. Kana jechuun du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos jalqabee waldoota bara sana keessa jiraatan amalaan isaan fakkaatti jechuudha. Yookiin immoo jaarraa 50ffaa jechuun jaarraa yookiin immoo bara 50 hanga 100 jechuun erga Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee gara mirgabbaatti ol ba'ee booddee waldoota bara sana keessa jiraatan itti fakkeeffamte jechuudha. Waldoonni bara sana keessa jiran immoo lubbuu barbaadde. Yookiis immoo lubbuu namootaa akka gara mootummaa Waaqayyootti dhufanii fi misiyoonii hojjetti jechuudha. Waldaan bara sana keessa turte. Dhaloonni hundumtuu xinnaa, guddaan, beekaa, wallaalaan, Phexros fa'aa, Phaawulos fa'aa warroonni bara sana keessa jiran hundi isaanii gara lubbuu barbaadutti kan bobba'anii turanidha jechuudha. Kanaaf karoora ishiin qabattee jirtu amma bara 100tti ture jechuudha. Wangeela Maatiyuus keessatti immoo sanyiitti fakkeeffamti. Sanyii jechuudha. Isa biqilee margee ija godhatutti fakkeeffamti. Amalaan yeroo jalqabaa. Akkuma sila kaasnee waldoota jiran keessaa waldoota bara jalqabaa yookiin immoo yeroo jalqabaatti waldoota hundeeffaman jechuudha. Waldoonni kun kan isin beekuu qabdanii waldoota bara sana kutaa biyya Eeshiyaa xiqqaa keessa jiraatan qofaaf otoo hin taane fakkeenyaan baraan waldoota hanga har'a jiraniitti hanga bara Hafuurri Qulqulluun gara Waaqayyootti ol butamutti fakkeenyaan kan kaawwaman hundi isaanii. Efesooniin kan isheen fakkaattu warra bara jalqabaa, warra bara hamma waggaa 100 keessa turanii fakkaatti jechuudha. Amala isheetti immoo sanyii fakkaatti. Wangeela Maatiyuus keessatti amala isheetiin jalqaba, hiikni maqaa ishii barbaadduudha. Karoorri ishii 50ffaa hanga bara 100ti jechuudha. Kutaatti aanu. Samirnaa. Samirnaa jechuun aarsaa kadhataati. Barri karoora ishii neeroodha hanga bara 300ti jechuudha. Yookiin immoo bara 100ti kaasee hanga bara 300 gidduu jiru. Wangeela Maatiyuus keessa kan isheen fakkaattu sanyii gaarii fi gaggabsaatti fakkeeffamte jechuudha. Amala isheetiin immoo dhiphina keessa. Waan kana sanitti immoo yaakkalaa jechuudha. Hiikaan maqaa ishii aarsaa kadhataati. Hiikaan maqaa ishii jechuudha. Waldoonni kun akka hiika maqaa isaanii jiru. Gaafa dudduuba giraawundii isaanii deemtanii ilaaltanii akka hiika maqaa isaanii jiru. Waldaan Simirnaa kun neeroodha yookiin immoo bara 100 jalqaba mootummaa neerootii jalqabee hanga bara 300tti karoora qabdi. Yookiin immoo waldoota bara 100 jalqabanii hanga 300 keessa jiraataa turanidha jechuudha. Amala sanyii gaarii fi sanyii gaggabsaatti fakkeeffamti. Wangeela Maatiyuus keessatti jechuudha. Sanyii gaarii, sanyii gaggabsaa. Kana gaafa jennu Wangeela Maatiyuus gaafa dhaqnee dubbisnu baay'ina isaa yookiin immoo guutummaa isaanii argannaa jechuudha. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 13 dubbisuun irraanfatiin gaafa kutaa kana wajjin jettanii jechuudha. Wajjin hordofaa deemtan. Wangeela Maatiyuus baafadhaan wajjin dubbisaa isiniin jedhu. Sanyii gaarii fi sanyii gaggabsaa jechuun sanyiin inni tokko gaarummaa qaba, sanyiin inni tokko
hin balleessa yookiin immoo nama miidha jechuudha. Sanyiin sun sanyii gaarii hin taane. Sanyii wanti gaariin irraa argamu nyaatanii kan haaratti hin galfan gaggabsaadha jechuudha yookiin balleessaadha jechuudha. Bara sana keessa akkuma amala ishii immoo dhiphina keessa jiraataa jirti. Amalli ishii dhiphina keessa jiraataa jirti. Sanyiin ishiin facaasaa jirtu sanyii gaggabsaa fi sanyii gaariitti fakkeeffamtee jirti. Karoorri ishii Neeroo bara isa jalqabaatii kaastee hanga bara 300 keessa jirti. Amalli ishii yookiin immoo hiikaa maqaa ishii immoo aarsaa kadhataati. Samirnaan jechuudha. Haa ta'uyyuu malee Neeroon bara sana keessatti ari'atama guddaadhaan isaan rakkisaa ture. Ari'atama guddaadhaan, reebicha guddaadhaan, ajjeechaa guddaadhaan, garaafaa guddaadhaan, dhiphisa guddaadhaan baay'ee isaan rakkisaa ture. Fuulduratti ni ilaalla waan ta'eedhaaf. Ammaaf haayilaayitii isaa isinitti haasa'aa jira. Fuulduratti hiikaa lakkoofsa 1, 2, 3 irra kan jiru akkasitti guutummaa isaa ilaalla waan ta'eedhaaf. Kutaa isaatiin ilaalla waan ta'eef. Egaa karoora kana qabdi. Bara sana keessa immoo dhaabattee ciniinnattee Samirnaan nama kiristinnaa ishee eeggatte yookiin waldaa kiristinnaa ishee eeggattedha. Waldaa kiristaanaa jechuun bara sana keessatti namoota waaqayyoodhaaf yookiin gooftaa Yesuus Kiristoositti amanan waan ta'eedhaaf. Waldaa kiristaanaa wanti jedhamu iyyuu isaan irraa eegalee waan ta'eedhaaf. Bara Efesoon irraa waan eegaleef jechuudha. Dabara Phergaamoo jechuudha. Phergaamoon immoo Neeroo bara 300 kaastee hanga bara 800tti Wangeela Maatiyuus keessatti kan isheen fakkaattu immoo firii sanaa ficaati. Amalli ishee immoo addunyaa keessa hiikaan maqaa ishee immoo gaa'ela jechuutti hiikamaa jechuudha. Amalaan kan isheen fakkaattu addunyaa keessa jiraataa jirti jechuudha. Bara sana keessa akkuma beekamu mootiin bara sana keessa jiraatu baay'ee kiristaanota dararuurraan kan ka'e, cunqursuurraan kan ka'e, gadi qabuurraan kan ka'e kiristaanonni baay'een shillaabaiitti, halalummaatti, ejjatti, fedha fooniitti, yaada garaa isaaniitti kennamanii turan. Ergamoonni baay'ee waan keessaa xaragamanii dhumaniif jechuudha. Wanti isaan gaggeessu, dhaloonni isaan gaggeessu baay'een bara sana keessa waan hin turree fi baay'ee gadi bummaadhaan jireenya dibiliiliqii kiristaanummaa wal makaa kan biyya lafaa wajjin wal fudhate keessa jiraataa turteetti jechuudha. Akkuma kana wanti Wangeela Maatiyuus keessatti immoo kan isheen fakkaattu sanyii sanaa ficaate jechuudha. Sanyii sanaa ficaa biyya Israa'el keessa jiru immoo akka nuti kan biyya Itoophiyaa keenya keessatti arginu kana yookiin immoo addunyaa Itoophiyaa keenya keessatti beeknu kanaa miti. Ni dagaaga akka mukaatti guddata kophaadha jechuudha addadha kan isaanii. Ni dagaaga ni guddata. Gooftaan Yesuus Kiristoos mootummaan Waaqayyoo iyyuu akka ija sanaa ficaatti fakkeeffamte yeroo xiqqaatee guddatee booddee garuu simbirroonni itti dacha'anii irra qubataniiti jedhee barsiisee ture jechuudha. Wangeela Maatiyuus keessatti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaa'ela wanti ishee jechuudha hiikaan maqaa ishee gaa'ela jechuun kaadhimamtuu jechuudha. Bara sana keessatti kaadhimamtee jirti jechuudha yookiin immoo waldaan kiristaanaa bara 300 kaasee hanga 800 kan sana keessa ture suni kaadhimummaa guddaa keessa turan. Maaliif jennaan Waaqayyo baay'ee isaan barbaadeera jechuudha. Waaqayyo baay'ee isaan fedheera. Bara sana keessatti isaan argachuudhaaf isaan kaadhimmatee isaan bira ga'e yookiin immoo guutummaan guutuutti hafuura isaatiin isaan quunnamee isaan wajjin haasa'uu barbaadeera jechuudha. Haa ta'uyyuu malee garuu dhaloonni kun hin argamne jechuudha. Dhaloonni yookiin waldaan kiristaanaa bara sana keessa jiraattu addunyaa keessatti kuftette jechuudha. Ni dabarraa fuulduratti ni ilaalla waan ta'eedhaaf tiraateeraan ilaalla jechuudha. Tiraateeraa jechuun immoo aarsaa bara bara jechuudha hiikaan maqaa ishee. Karoorri isheen qabdu bara 800 hanga 1517tti. Karoorri isheen qabdu jechuudha. Wangeela Maatiyuus keessatti immoo kan isheen fakkaattu qonnatti fakkeeffamti. Amalli ishee immoo sagada keessa. Gaafa seenaa dudduuba deebinee qorannu waldoonni bara 800 jalqabanii hanga bara 1517tti dhaloota Kiristoosiin booddee jechuudha. Turan gaafa seenaa dudduuba qorannu baay'ee of kennoo, barbaadoo, hojjetoo, lallaboo, faarfatoo wangeelaaf humna isaanii kan kennan, aarsaa kan kaffalan yeroo hundumaa dhimma Waaqayyoof kan hojjetan warra turanidha. Kanaaf akkuma maqaa ishee tiraateeraan aarsaa bara baraati. Akkuma maqaa ishee jechuudha kan of kennite, kan of laatte, kan bara ishee kennite, kan hojii ishee of laatte jechuudha. Wangeela Maatiyuus keessatti immoo kan isheen fakkeeffamtu qonnatti fakkeeffame. Namni qotu immoo yeroo hundumaa sanyii harkaa baata jechuudha. Qonnee qotee biraa galatoo hin taane sanyii facaasuus of harkaa qabaa jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa immoo amalli ishee sagada keessa, kadhata keessa, yeroo hundumaa hin kadhatti, yeroo hundumaa hin salleeti, Waaqayyoon barbaadde, himataaf kadhataan fuula Waaqayyoo dhaabatti jechuudha. Gabaabumatti waldoonni bara sana keessa jiraatan bara kadhannaa, bara hundumti isaanii sanyii Waaqayyoo baatanii bobba'an, bara kadhataa, bara fuula Waaqayyoo deddeebi'an turee jechuudha. Akkuma sila isinii kaase waldoonni turan kuni fakkeenyaan isiniin jedheera waan ta'eedha. Warra kutaa Eeshiyaa biyya Eeshiyaa keessa jiraatan qofaaf miti kan dubbatan. Fakkeenyaan hamma guutummaa bara keenya kanaatti waan dubbatameef jechuudha.
itti fufu. Saardees jechuun immoo jalaa ba'uu jechuudha. Kun immoo jaarraa 16ffaa keessa galmee dhokate wangeela Maatiyos keessatti kan isheen fakkeeffamte. Amalli ishii immoo du'aa fi jireenya tokko gidduu dhaabattee jirti. Kana gaafa saniin jedhu amalli ishii takka du'oodha, takka ka'oodha, takka lubbuun keessa jira, lubbuun hafuuraa, takka immoo du'oodha. Kan ishiin itti fakkeeffamtu immoo galmee dhokate. Galmee dhokate jechuun wanti dhokate tokko barbaadamaa yookiin immoo waan isa barbaadu fedha waan ta'eedhaaf dudduuba kan isa barbaada waan ta'eedhaaf jechuudha. Baroota kana keessa gaafa dudduuba deebitanii qo'attanii sakattaatanii jaarraa 16ffaa keessa waldaan kiristaanaa baay'ee gadi bu'aa kufaa dadhabaa baratti dhufee baratti amantiiwwan garaagaraa isaan irra caalee wantoonni garaagaraa isaan booji'ee kiristaanonni baay'een isaanii yaada waaqayyoo keessaa baratti goolabamanii bahan turanidha jechuudha. Kanaaf Saardees jalaa ba'uu hiikaan maqaa ishee akkuma hiikaa maqaa ishee bara sana keessatti namni hundumtuu gara waaqayyootti yoo miliqe malee ba'uu hin danda'u ture. Maal jennaan addunyaan biyya lafaa isaan dhaalee jireenya biyya lafaa amantiiwwan garaagaraa isaan dhaalee duuka buutuun yookiin immoo baay'een isaanii kiristoosiin gananii baratti kukkufan hafuuraa bara du'an baratti immoo kaan isaanii keessa daddarbanii jiraataa turanidha jechuudha. Haa ta'u fuulduratti ni ilaalla waan ta'eedhaaf. Filiifiriijiyaa jechuun immoo hiikni maqaa ishii jaalala obbolootaa. Karoora ishiin qabdu immoo bara dhumaa keessatti amantii gaarii garaa hanquu jechuudha. Bara dhumaa keessatti amantii garaa hanquuti. Karoora ishiin qabdu jechuudha yookiin immoo kan ishiin itti fakkeeffamtu. Wangeela Maatiyos keessatti immoo bifaan warqii. Amalli ishii immoo waldaa dammaqxuu. Kana gaafa lakkoofsa guutummaa isaa keessatti gadi ilaallu isinii gala. Har'aaf haayilaatii isa qabaadhaan nu darbaa. Har'aaf akka fakkeenya jechuun gubbaa isaa sanitti maa jirra waan ta'eedhaaf isiniin galu. Hiika wantoota yookiin immoo macaafa qulqulluu keessatti barreeffame sana wajjiniin gaafa deemnu yookiin garuu isinii hubatamaa deemaa jechuudha. Filiifiliidiyaa jechuun hiikaa maqaa ishii jaalala obbolootaati. Hafuura dammaqoo qabdi turte. Amalli ishii dammaqaadha. Yeroo hundumaa dammaqxee waaqayyoon eeggatti. Humna xiqqoo yoo qabaatte warra waaqayyoon hin ganne keessaa ishee tokkodha. Wangeela Maatiyos keessatti gini garuu kan ishiin fakkaatu bifaan warqii. Bifaan warqee jechuudha. Gara gaafas kan isiniin jennu wanti bifaan warqii tokko keessi isaa waan badaa wayii qaba jechuudha. Waan namatti hin tolle wayii qaba. Gubbaa isaatu warqii fakkaata malee yookiin sibiilaadha yookiin immoo wanta badaa tokko jechuudha. Haa ta'u bara dhumaa keessatti karoora ishiin qabdu immoo amantii garaa hanquuti. Kana kutaa isaatti dhufu keessatti ni ilaalla. Bara kana keessa kan jiran jaarraa 16ffaa booddee warra amantiin ture yookiin immoo waldaan kiristaanaa turte amantii ishiitti hanquu gooftaan ni dhufa hin dhufu gooftaan ni dhufa hin dhufu kan jedhu irratti baay'ee wal mormii fi chaalenjii gurguddaan kan ka'aa turedha bara sana keessa jechuudha. Ammumallee baroonni wantoonni akkasii yoo jiraatan iyyuu garuu bara Filiifiliidiyaa keessatti yookiin immoo waldaan bara Filiifiliidiyaatti itti fakkeeffamte sun yookiin jaarraa 16ffaa booddee warroonni jiran suni waldoota amantii gara hanquu qaban ture. Amantii isaanii iddoo dhaabbataa kan hin taane gara hanquudhaan kan deddeebi'an jechuudha. Haa ta'u waldaa isa dhumaa yookiin immoo isa torbaffaa waldoota torban keessaa isa torbaffaa jechuudha. Lodooqiyaan hiikni maqaa ishii bulchiinsa namaa jechuudha. Karoora isheen qabdu guyyoota dhumaa bara dhumaatti dhaabbachuuf jechuudha. Wangeela Maatiyos keessatti kan isheen fakkeeffamtu kiyyoo darbatamte. Amalli isheen qabdu gantummaa. Waldoonni kuni waldaa Lodooqiyaa jechuun kan isheen itti fakkeeffamte waldaa bara dhumaa kana keessatti amma argaa jirrudha. Yookiin immoo xumura bara dhumaa, xumura hafuurri qulqulluun ol kaafamuu jala ga'e kan yookiin immoo bara ol buutamuu kana keessaa waldoota akkasiiti jechuudha. Waldoonni kuni guyyoota dhumaatiif qophaa'anii jiru, guyyoota dhumaatiif ta'anii jiru. Garuu amalli isaan itti fakkeeffamuun wangeela Maatiyos keessatti kiyyoo darbatamtedha. Kiyyoon darbatamte immoo gaafa darbatamte qurxummiis ni qaba, bineensota adda addaa achi keessa jiranis ni qaba. Amala waa hundumaa walitti qabu qabdi jechuudha. Maqaan hiikaa maqaa isheeyyuu bulchiinsa namaati. Namaan hoogganamti, namaan to'atamti jechuudha. Haa ta'u garuu bara dhumaa keessatti yookiin immoo amalli ishii gantummaadha jechuudha. Waldaan bara Lodooqiyaan itti fakkeeffamte sun waldaa gantuudha kan jedhudha jechuudha. Egaa hanga yoo jenne ni ga'a fuulduratti ilaaluuf jenna waan ta'eedhaaf bal'ina isaa guutummaan guutuu isaatti maal akka ta'e, maalitti akka ta'e, yoomitti akka ta'e, eessatti akka ta'e, maaliif immoo akka ta'e ilaaluuf jenna waan ta'eedhaaf har'aaf kun nu ga'aa yoo ta'u guyyaa isatti dhufu mul'ata Yohaannisii boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaanee wal agarraa jechuudha. Maaliif akka barreeffame eenyutu akka barreeffame hiikni isaa maalidha
maal dubbataa eenyuuf dubbataa isa jedhu wajjiniin argina ni kadhanna. Gooftaa si haa galatu. Waan nutti dubbatteef ulfaadhu. Waan nu barsiifteef galanni siif haa ta'u. Dubbii kennu keessatti facaasa. Ija ittiin godhannaa nu gargaara. Hamaa si anaa jalaa nu miliqsi. Maqaa isaatti nu jaalatte qulqulluu mucaa gooftaa kee Yesuusiin. Ameen. Egaa kun karaa misraachoo misirroo miidiyaatiin isinii darbaa jira. YouTube keenya subscribe godhaa. Saanduqa yaada keessatti immoo yaada keessa nuuf qooda. Waan sirreessuu qabnu nu barsiisaa. Isin jaalannaa nagaan nuuf tura.